Ashamaa jaalatamtootaa fi dhaggeeffattoota keenya qophii guyyaa har'aatiin odeeffannoowwan wayitaawaa ta'an qabannee jirra. Turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Shaniin seenaa ta'aa jirti. Murni kabajaa fi ulfina hin beekne shaniin waamicha nagaa fi araara mootummaan taasiseef sodaatti fakkaatii bosona keessatti harcaatee haftee turti. Amma hireen ishii barbadaa'u ta'ee jira. Kanaaf immoo sodaa waan itti uumeef siyaasa sangaan dhalee eegaltee jirti. Siyaasni shanii yeroo ammaa meeshaa lafa naqanii suura ka'anii ni boojine jechuun bal'inaan oofuu ta'eera. Gowwaan akka duraanitti uummanni sodaatee of keessa nu dhoksa jettee tilmaamuun waamicha uummataa diduu fi harka araara dhiibdee kunoo ammaa uummanni fi raayyaa ittisa biyyaa qindoominaan bahaaf gala dhorkuun boolla ishee keessaa yaasuun dhabamsiisaa jira. Kana booda akka duraanii qe'ee Oromoo keessa naanna'uun saamuu, gudeeduu fi horii isaa qalachuun soorachuun akka hin deebinetti seenaa ta'ee jira. Xannachi guddinaa fi misooma Oromoo shaniin akka lammaffaa hin biqilletti Oromiyaa keessaa qulqullaa'uun seenaa taatee jirti. Odeeffannoo dabalataan miseensota waraana bilisummaa Oromoo duraanii walii galtee araaraan galan adeemsi deebisanii dhaabuu fi meeshaalee waraanaa irraa fuudhuun Koomishinii Haaromsaa Biyyaalessaatiin eegalamee jira. Karaa nagaa filachuun galuun isaanii qaroomina kan agarsiisuu fi hawaasa biratti illee kan galateeffamudha. Miseensota kanaafis waraqaa eenyummaa kennuun karaa nagaan galuu isaanii mirkaneeffameera. Egaa jaalatamtoota keenya qophii har'aaf qabnu asumarraan golomnaa yeroo gaarii qabaadhaa. Galatooma.